Jaallannes jibbines waan laafneef lafa nurraa fudhatan. Tuttuqaan Oromootti baay'ata taanaan Oromiyaan biyya ishee declare godhachuuf dirqamti. Jagnummaa isa karaa nagaas isa karaa biraas sodaa ittiin qabnu. Kan abbaan feete suuqiidhaaf bittee fidde otoo hin ta'in, lafee abbaa keenyaatu itti cabee lafa kana baase. Isin sodaattanii Maammoon lammata ka'ee isiniin falmu. Maammoon lammata du'aa ka'ee ammas lammatan du'u. Taaddasaa Birruutu ammas du'aa ka'ee lammata akka du'uu barbaaddu ta'ee hin ta'u, garbummaatti haftu malee. Baaroo Tumsaa du'aa ka'ee lammatan du'u. Otu isin jirtanii. Biyyi Oromiyaa nagaa fi tasgabbii argachuu qabdi. Mootummaan waraana Oromiyaa irratti labse atattamaan dhaabuu qaba. Kana ka jennuuf eenyu caalaa lola waan sodaannuuf miti. Nagaan waan nu barbaachisuuf. Nagaan nu qofaa miti, ilma namaa hunda waan barbaachisuuf. Nagaa malee badhaadhinni hin jiru. Nagaa malee guddinni hin jiru. Akka amma jiru kanatti lolli kun itti fufa taanaan, tuttuqaan Oromootti baay'ata taanaan, Oromiyaan biyya ishee declare godhachuuf dirqamti. Falli inni dhumaa isa sana ta'a. Faashisti Minilik irraa eegalee Oromoo haga mootummaa har'aatti mootummaan hundi qawwee hiiksiseera. Garuu nagaa gaanfa Afrikaatti fiduu hin dandeenye. Furmaanni nagaa argamsiisuu gaanfa Afrikaa Oromoo dhugaa isaatti deebisuudha. Hanga dhugaan uummata kanaa bakka itti deebi'utti uummata kana qofaatu nagaa dhaba otoo hin ta'iin, sabaa fi sablammiin Itoophiyaa keessa jiran dabalatee biyyooti gaanfa Afrikaa nagaan argatan. Nagaa fi dhugaan halkan tokkoof illee adda baatee buluu hin dandeessu. Jagnummaa isa karaa nagaas isa karaa biraas sodaa itti hin qabnu. Addi Bilisummaa Oromoo amantaa kamiifuu hin loogu. Amantaa hunda kabaja. Hini kunuunsa, inni qananiisa. Hini eega. Maqaa amantaatiin lafa Oromoo saamuun dhaabbachuu qaba. Amantaa ilmaan Oromoo hiyyeessa qotee bulaa lafarraa dhiibee dhiiga boossisu amantaadha jedhee hin fudhannu nuti. Waaqayyo ilmaan Oromoo boossisus hin beeknu. Rabbi ilmaan Oromoo boossisus quba hin qabnu. Amantaadha jennees hin fudhannu. Amantaa akka Qees Oniismoos faa godhan, mana yaalaa, mana barnootaa, ijoollee guddisuu hojjetan hundumayyuu, han Islaamaa, han Kiristaanaa, han Waaqeffataa kanaan dhala san bira hoo jiraate, Addi Bilisummaa Oromoo hini kunuunsaa, hini eegaa, hini guddisaa, hini kabajaa, amantaa kamirra goree isa tokko irratti hin loogu. Lafa Oromiyaa Oromootu harkaa qaba. Oromoon gosaaf qooda. Gosti balbalaaf qooda. Balballi dheedaaf qooda. Ilmaan Oromoo lafa Oromoo irratti qotanii, nyaatanii, guddatanii badhaadhuu malee, abbaan ta'e tokko lafa koo irratti mirga qaba jedhee lafa Oromoo gurguruu mirga hin qabu. Kan irratti baratanii wal horan malee kan akka carqiitti ciranii gurguranii, kan abbaan feete suuqiidhaaf bittee fidde otoo hin ta'in, lafee abbaa keenyaatu itti cabee lafa kana baase. Dhugaa, lafti, mirgii fi gumaan hin dulloomtu. Bara baraa haaraadha. Jabaadhaa. Yoo jabaattanii hin saalfatamtu. Oromoon waa sadii qabaachuu qaba. Jaallatamuu, saalfatamuu, yoo dhibde immoo sodaatamuu qaba. Kaayyoon Adda Bilisummaa Oromoo bilisummaadha. Addi Bilisummaa Oromoo immoo kaayaa Oromoo hundaati. Hiree addunyaa kanaatu kan laafaan irraa badu, ka jabaan irra jiraatu ta'e. Yoo laaftani ni baddu, yoo jabaattanii ni jiraattu. Warri laaffate qe'ee isaanii irra xiyyaara lolaatu marsa. Taankiitu irra oofama. Haadha warraa isaaniitu ciniinsuu irratti jeeqama. Ijoollee isaaniitu mana barnootaatii baqata. Argaa waan Ameerikaan faa Sooriyaa gochaa jiran. Ijoolleen Ameerikaa garuu taankii arganii hin beekan. Xiyyaarri lolaa irra marsee hin beeku. Argaa warri Ameerikaaf Awurooppaa waan isaan Liibiyaa godhan. Yoo jabaattan hin jiraattu, yoo laaftanii ni baddu, kanan shakkiina. Lafti amma irra jirru lafa warra Tuulamaati. Warri Tuulamaa garuu amma lafa kanarra hin jiran. Jaallannes jibbines waan laafneef lafa nurraa fudhatan. Oromoon sobee uf jajjabeessuu dhiisuu qaba. Laaffateeti lafa isaarraa fudhatan. Warra jabaatee si caalitu lafa isaarraa fudhata. Lafaa fi lafee abbaa keenyaatti deebi'uuf amni ABO waliin taasifamu karaansaa akka malee dheeraaf daddabaa, garuu ol jenneet irra deemna. Gad hin jennu, saalfanna. Hagam yoo turus, hagam yoo hammaatus, hagam yoo hadhaa illee lafee fi lafa abbaa keenyaatti ni deebina. Lafti keenya kan keenya, biyyi keenya kan keenya. Oromoon dargaggoon uf qopheessaa. Oromiyaan keessummaa hedduu qabdi. Keessummaan ishee kun akka Oromoon jedhetti qofa bulti. Finfinnee dabalatee keessummaa hedduutu nurra jira. Keessummaa hin dadhabnu, hin jibbinu. Gola keenya dabarsinee garuu hin kenninu. Filmaata sadiitu jira. Inni tokko akka Oromoon jedhetti buluu. Inni lama guddifachaadhaan Oromoo ta'uu. Inni sadaffaan biyya isaa gadhiisu. Ba'aan Addi Bilisummaa Oromoo baate ulfaataadha. Oromoon Tuulamaa, Oromoon lafa asii irraa buqqa'e ba'aa ulfaataa lafee cabsu qofaa kee hin dandeessu. Oromoo isa kaanitti iyyadhu. Himadhu, lafa keetti deebi'i, qe'ee keetti deebi'i. Badhaadhinnis, saayinsiinis, teknooloojiinis hundinuu lafarratti warra keenya lafa malee homtuu hin jiru. Lafa hin qabnu yoo ta'e homaa hin qabnu. Lafa keenyatti deebi'uu qabna. Keessummaan akka nuti jennetti buluu qabdi. Yookaan guddifachaadhaan dhufuu qabdi. Ani nama waraanaati beektu. Garuu lolaa fi du'a baay'een sodaadha. Irra caalaa garuu salphinan sodaadha. Falmii gama hundaatiin amma karaa nagaarra jirra. Amma falmii karaa nagaarra jirra. Falmii karaa nagaatiin lafa keenyatti deebinaa. Han akka Oromootti nagaa jaallatu hin jiru. Han akka Oromootti lola sodaatu hin jiru. Lola caalaa garuu salphina sodaannaa, salphina jibbinaa. Galatooma. Faashisti Teediroos kan ilmaan raayyaa harkaaf harma mure, mootummaan Abiy rifeensa isaa qabeenya Oromoo guddaatti kaffalee biyya Ingilizii biyya kanatti deebise. Nuti immoo Oromootu karaa laalaa hafaa haa jiraatus hin jiraatiinis bakka Nadhii Gammadaa bu'e nutti maannaan nu dhoksa. Faashisti Minilikiin boraatii godhatanii itti hirkatanii taa'an. Haayile Sillaasee sodaataa gaafa biyyi diinaan weeraramtu kabaqatee biyya Ingilizii dhokate. Gaafa Garasuu Dhukiifaa asumatti Xaaliyaanii lolan. Gaafa Kabbadaa Buzunesh faa lolan. Gaafa Masfin Raas Masfin Silashii Jaarraa asumatti lolan. Jaagamaa Keelloo faa lolan. Haayile Sillaaseen ni baqate moo hin baqanne? Isa boraatii godhatan. Sodaataa faarfatanii, faashistii faarfatan. Obbolaan keenya Musliimaa eessatti salaatu? Masgiidatti. Warri Kiristaanaa eessatti kadhatu? Churchiitti. Maali sababaan tumaan Caffee Tuulamaa bakki jallatee mana dhugaatii machooftuun keessaa sirbitu Giyoon bakkaa kaasuu sodaachuuf jecha bakkitti irreechi irreeffatamu bakkaa maqe bakka biraatti maaliif irreeffame? Obbolaan keenya Musliimaa masgiidatti salaatu. Kiristaanoo churchiitti kadhata. Mana dhugaatii machaa'an keessaa sirbaa bulu Giyooniin bakkaa kaasuu moo tumaa Caffee Tuulamaa bakkaa kaasuutu salphata? Tumaan Caffee Tuulamaa. Bakka amma Giyoon jiru kana kan inni murteesse. Achumatti kadhanna, achumatti Waaqaan kadhannaa bira geenya. Gaafa eenyutu fira keenya jennu, isa kamtu diina keenya jennu, Oromoon takkaa cubbuudhaan murteessee hin beeku, reasoniidhaan, dhugaadhaan malee. Ammas mootummaan kun nuun ta'uu ka jennu warra kana faa lakkoofneeti. Kan biraa ammas karaa nagaa filachuuf. Nagaa fi dhugaan gaaf tokkoyyuu, halkan tokkoyyuu adda bahanii bulanii jiraatanii hin beekan. Yoo dhugaan hin jiru ta'e, nagaan hin jiru. Dhugaan immoo ni daba. Akkamitti daba? Abbaa lafaa abbaa lafaa ta'uu dadhabe. Abbaa lafaatu abbaa lafaa ta'uu dadhabe. Filannoo dura dhugaa bakka itti deebisuuf abbaan lafaa lafa isaatti deebi'uu qaba. Hunda caalaa ilmaan Tuulamaa Finfinneetti deebi'uu qaban. Laftii fi gumaan dulloomteen beektu. Laftii fi gumaan dulloomteen beektu. Itoophiyaan idaa baay'eetu ishee irra jira. Doolaara biiliyoona hedduutu ishee irra jira. Ni kaffaltii, walumaan kaffalla. Gumaa Maammoo Mazammir garuu Itoophiyaatu kaffala. Gumaan ba'uu qaba. Abbaan lafaa lafatti deebi'uu qaba. Ilmaan Walloo bittaa halagaa jalaa ba'anii biyya abbaa isaaniitti deebi'uu qabu. Oromiyaa jalatti buluu qabu. Dhiifama naa godhaa. Shirri xaam Islaam jedhamaadha. Amaaraa jalatti bule. Kana jalaa ba'uu qabdi ilmaan Walloo. Yoo dhugaan bakkatti hin deebi'iin, yoon abbaan lafaa lafatti hin deebi'iin, dhugaa fi nagaan adda bahanii jiraachuu waan hin dandeenyeef dhugaan dura dhufuu qaba. Dhugaan deebi'uu qaba jenna. Namichatu gabaa keessaa sangaa hate. Achumatti gurgurachuu barbaade. Inni tokko gatii tokko kenneefi, nan ga'uu, amma san biraan barbaadaa jedhe. Hiriyyaa isaatu maalittiin jedhe seetani? Oofta ooftaa sangaa kan abbaatti fiddaa jedhe. Ka diina keenya jennu ka eeyyama keenya malee qabeenya keenyatti bu'u. Kan fedhii malee dubartoota keenyatti bu'u. Kan amantaa keenyatti bu'u. Kan aadaa fi eenyummaa keenyatti bu'u diina keenyaa.